Okay, maqaan koo Saamu'eel Baqqalee Garbaan jedhama. Kan nuti qaban bakka lakkoofsa biyya keenyatti gaafa 23 ture. Yeroo qabamne galmuma aadaa Oromoottidha kan nuti qabamne. Yeroo kana kan qabamne qabee ture komishinii biyyuu haayil kan Oromoo kan Oromiyaa ture. Ergasiitii isaan gara federaalaatti nu dabarsanii gara galgalaa gara sa'aatii 12 walakkaa yeroo ta'u gara Addis Ababa Police Commission dhalle yeroo dhalli sana nuti kan qopheessine nama 10 qofa qopheessine lafanidha jedhanii ergasii aluun iddoo kooriidarii tokko ture achuma irratti seeraamikii irra nu bushan guyyaa sana gara sa'aatii 26 ta'a kan nuti itti nyaata malee iddoo kana kan turre jechuudha. Nyaata utuu gaafannu nyaata nu kennuu didanii kan iddoo sana jirtan gara sa'aatii 36 ta'a ture. Eegasiiti gara mana barumsaa Addis Ababa Andanyaa Darajas jedhamu jira. Inni amma mana hidhaa ta'ee jira. Gara achitti nu dabarsanii. Eessa jettu? Mana barumsaa maal jedhamu? Mana barumsaa Addis Ababa Andanyaa Darajas kan jedhamu jira. Achitti nu dabarsan. Amma mana hidhaa ta'ee jira? Amma mana hidhaa ta'ee jira. Mana barumsaa ture. Amma mana hidhaa ta'ee jira. Achitti kan nuti guyyaa 16 hidhannee kan turre jechuudha. Guyyaa 16 kana keessatti jalqabarraa si deebisamee xiqqoo gara jalqabaatti yeroo reeffi Hacaaluu gara Finfinneetti deebisanii maal balleessitan jedhanii isin hidhan. Obbo Baqqalaa gara Baallee isin waliin turanii abbaan kee isin waliin turanii Jawaar fa'aa isin waliin ture yeroo sana. Mee yeroo sanatti ta'ee yeroo sana ture mee nutti mi bal'isite. Akkatti Baqqalaan fa'aa akkatti Jawaar fa'aa hidhaman nutti himee kan keessanillee dabalatee. Nuti wajjin turre abbee koo wajjin gara sa'aatii 2 ganama keessaati kan nuti baane reeffi gara Amboo deemaa jira akka ta'e dhageenye turre. Nuti yoo achuma awwaalamatee gara achi deemuudhaaf yaada qabne turre yeroo deemaatu jirre immoo karaatti reeffi deebii isaa argine wajjin deebine yeroo deebine lafa reeffi itti boqotu lafa gaarii barbaanne gara galma aadaa Oromoo achitti eegumsi gaarii waan jiruuf achitti haa ta'u ergasiif immoo mootummaan sirna geggeessaa sirriis akka gaariitti akka qopheessuudhaaf gaafanna jedhameeti kan gara galmaatti adeemame. Gara galmaa erga ga'ame booda xinnoo akkuma turreedhaan itti aanaa kantiibaa magaalaa Finfinnee kan ta'an obbo Taakkala Uumaa dhufanii Jawaar Hamzaa Baqqalaa fi namoota tokko wajjin qofaatti erga haasa'anii booda gara deeqaaf isaan arga turanii booda ba'anii yeroo isaan ba'anii booda abbee koo waamee gaafadheen ture maaltu ta'ee naamedhee gaafadheennaan Taakkalaan ambulaansiidhaan dhufee akka reeffi adeemu firiijillee nu heeyyamanii jiru. Ergasiis immoo isteediyeemichi sirna geggeessaa artiist Hacaaluu Hundeessaadhaaf malu ni geggeeffama jedhamee akka murteeffame natti hime jechuudha. Ambulaansii fidee dhufa ambulaansii fi firiijii dhufee fidee dhufa jedhee isaan biraa deeme yeroo sana. Obbo Taakkalaan akkas jedhaniiti kan nu biraa deemanii isaan deemanii daqiiqaa 5-6 booda nutti fakkaata komishinara poolisii Oromiyaa dhufanii reeffa fudhannu qaba jedhanii manni naannoo kanatti argame xiqqoo akka gungumuu ta'ennaan komishinarichi obbo Jawaar fa'aa wajjin ergaa ta'e booda reeffi adeemu bakka fayyamnee jirra rakkoo hin qabu jedhe Jawaar. Eegasiitii homaa gaaga'insa tokko malee dhukaasa tokko malee reeffi akka ba'u godhame reeffi erga ba'e booda karaa akka marsuu godhame warri special commandos turani Oromiyaa poolisii turani bireen mashiin galcha jedhamu illee fudhanii gara mooraatti galanii lafa istiraatiijii jedhan irratti bireen mashiin gali kana lafa kaka'aa turanii inni immoo yeroo sanatti baay'ee naanee maaltu ta'uudhaaf adeemasa jedhu yaadaa turre beekama muraasa booda Jawaar Mohammadii fi Hamzaa Booranaa makiinaa V8 tokko keessatti erga gashanii booda eenyutu galche? Wajjin gara warra komishinaraatu galche. isaan erga gashanii booda
Baqqalaan immoo nu wajjin ture makiinaa kan keenya keessa. Komishinarichi makiinaa osoo baay'ee dabbaanii barbaadaa ture ergasii dhufee nu bira kottu Baqqalasiin illee hin barbaanne jedhanii Baqqalaas fudhatanii makiinaa keessa gashanii jechuudha. Erga makiinaa keessa gashanii booda makiinaan Jawaar Hamzaa fi Baqqalaa qabatee xiqqoo akkuma inni adeemeen osoo mooraa keessaan bahee xiqqoo erga adeemee booda komishinarichi dhufee eegdota Jawaar irraati meeshaan akka hiikamu gaafate. Yeroo sana makiinaa keessa taa'ee ilaalaan ture. Yeroo sanatti akka hiikanii uumaa gaaga'amsiin turre eegdonni Jawaarlee hin jirre eegdonni Jawaarlee waan didanii qaban turanii ergasiitii maaltu ta'e daqiiqaa 15 hanga daqiiqaa 15 ta'a. Erga eegdonni Jawaar meeshaa hiikkatanii booda kan dhukaasni dhaga'ame jechuudha. Dhukaasni kan dhaga'ame yeroo eegdonni Jawaar meeshaa hiikkatanii uummanni naannoo sana jiru bakka Jawaar faayiduudhaaf akka ta'e erga baree booda bo'uu jalqabe. Even miseensonni humna addaa Oromiyaa bo'uu jalqabanii illee turanii isaan keessatti namni tokko huccuusaa baasee erga lafatti erga kaa'ee booda mucaan tokko immoo beekaa 15 booddee dhukaasni yoo hin dhaga'ame yeroo siqee ilaalu mucaan tokko iddoo dubba isaatiin ciisee lafatti kufee jechuudha. Afaan isaatiin immoo dhiigni dhangala'aa ture jechuudha. Kana booda nama itti dhukaase ani nagarre eegdonni Jawaar already hiikkatanii jiru. Eegdonni Jawaar erga hiikkatanii daqiiqaa 15 ta'anitti fakkaate kan dhukaasni dhaga'ame jechuudha. Kanaaf eenyu akka rukute hin beekamu gurbaan lafaa guddaan ciisee dhiigimmoo karaa afaanii dhufaa turre ergasii ijoollee Oromiyaa warra ta'anii fi itti himaa turre miti dhiiga keessanii obboleewwan keessantu du'ee wajjin hojjechaa jirtu dhiiga keessanii Oromoodha dhaqaatii kaasaa gara mana yaalaatti geessaa jennee itti himaa turre isaan garuu amma orgariin dhufuutti natti fakkaata meeshaan akka qabatanitti bo'uu jalqabanii hedduu bo'anii nullee isaanii qabbaneessuudhaaf baay'ee yaalli hin boo'inaa dhaqaatii waa gargaara obboleessa keessan kufee kana jalaa jechuudha dubbachaa illee turre garuu hin taane daqiiqaa muraasa booddee galmaatti ol seenaa hundi keessanii jedhanii kutaan tokko ture kan galma keessa achitti erga galleefi booda poolis komishinarichi dhufee qabattoon irraa baasanii silkiin irraa fudhatanii yeroo sanatti barree akka to'annoo jala oollee jechuudha. Mee ajjecha poolisii Oromiyaa kana erga Jawaar faa hidhamanii erga Baqqalaan faa hidhamanii erga isin hidhamtanii yoo xiqqaate daqiiqaa 15 booda akka ta'edha kan natti amma nutti himaa jirtu. Sana booda maaltu ta'e? Sana booda bakka gara galmaatti nu gashe galma keessa gara kutaa tokkotti erga nu gashanii booda achitti qabamne ergasiiti gara sa'aatii 12 natti fakkaata achi erga nu keessanii booda gara sa'aatii 12. Sa'aatii 12 fi galmuma aadaa Oromoo sana keessatti isin hidhanii tursanii? Achumatti taa'aatiin jedhanii achuma teenyee eegaa turre nyaatallee nu kennine bilbila nurraa fudhanii turanii gara sa'aatii 12tti kan isaan dabarsanii federaalatti nu kennanii jechuudha. Ergasiiti gara Addis Ababa Poolis Komishinii dhufanii jechuudha. Mee xiqqoo gara duubatti si deebisa ammas poolisii Oromiyaa kun yookaan poolisii addaa Oromiyaa kan jedhaman dhukaasti eenyurraa akka dhuka'ee wanti qulqulleeffame hin jiru gaasinillee yeroo sana to'atamtanii jirtu. Maaltu ture naannoo sana poolisiin Oromiyaa yeroo sanatti tarkaanfii fudhatan illee hin turre karaa poolisii Oromiyaatiin akka dhaqaa jirrutti poolisii Oromiyaa fi poolisii federaalaa wajjin dhukaasti akka walitti banamedha karaa adda addaatiin nuti illee kan dhagaa turre. Maal ture naannoo sana namoonni reeffa Haacaaluu gaggeessuudhaaf gara naannoo galma aadaa Oromoo magaalaa Finfinnee dhufan yeroo sana maaltu ture haalli miirri uummata Oromoo naannoo sana ture maal ture yeroo sanatti? Uummanni yeroo reeffi Haacaaluu makiinaan reeffa Haacaaluu baatee fi makiinaan Jawaar fa'aa argan uummanni akka walitti qabamuu ta'e ture.
garagalmaatti yeroo siqne warra eeyyamame qofatu jala jedhamee makiinaa muraasa gashan gara makiinaa 4 fi 5 ta'a makiinaan galee jechuudha. Ergasiis uummanni kan biraa alatti hafee nuti garagalan waan ta'eef uummanni ala jiru akkamitti akka tureefaa waan dhageenye hin qabnu. Mooraa keessatti garuu dhukaasa tokko qofaatu dhaga'ame walirrattis dhukaasni hin turre waldoofisuus ani hin argine ani isa arge qofa sitti makanaadhaan waldoofisuu illee hin arginani dhukaasni isa dhaga'ame tokko qofadha inni illee mucaa isa dhahatee kufedha inni ofaa ajjeesi namni inni isaaniitiin haa jiru bu'aala haa jiru waan argin qabdi. Haye mee sana booda garamtti deemtanii jiraattonni magaalaa Tiyaatir Kataanii Reedwaan Amaan akkasumas Yusuf Bashir kan jedhamullee yeroo ammaa hidhamanii jiru akka waliin hidhamaa turtanilleedha kan dhageenye mee sana booda erga galma aadaa Oromootti to'atamtanii booda garam deemtanii mana hidhaa eessa turtanii haalli mana hidhaa keessa turellee maal fakkaata maatii kee keessaallee si dabalatee namni lama akka hidhame boontuu fi durbiin kee illee akka hidhame kan dhageenye jiraame maal sana booda waan jiru mee nutti maaltu ta'e jedhanii gara mana hidhaas biyya fudhataatti hidhamne sanatti yeroo dhufnu mana barumsaa ture warri keessa jiran haalli qabiinsa isaanillee homaa hin jedhu warri eegdonni ittiin dubbatanii wajjinillee walii gadi turanii rakkoon guddaan garuu iddoon sun hafaas kan koronaa ture jechuun kiyya koronaan iddoo sanatti baay'ee babal'ataa ture eegdonni eegaa turan keessaati gara nama 20 inni ta'u yeroon tilmaamu kan qabamanii ba'an jechuudha yeroo nuti gallee eegdonni turanii fi amma yeroon ani ga'e eegdonni jiran tokko miti baay'een isaanii qabamanii deemanii humna haaraatu dhufaa jira jechuudha nuun immoo kan isaan teessinu godhan guyyaa tokko qofa kan isaan teessinu godhani hangan mana sirreessaa kana keessa ture jechuudha. Warra security garuu gara biyyaa 3 natti fakkaata kan isaan teessinu godhan kanaaf ijoolleen kan keenya amma sinilfam agarsiisanitti eegaa jiru natti fakkaata homaa teessillee yeroo tokko qofa kan isaan godhan kanaaf baruun illee baay'ee rakkisa ture warra security kana wajjin immoo mana fiixaanii tokko fayyadamna shaaworii tokko fayyadamna eegasiis illee iddoo nyaanni itti qophaa'ullee nama nyaatni fidillee nama tokko kanaaf daddarbuusaa baay'ee haayiliidha waan daddarbuufaa garuu homaa kan isaan teessinu godhan hin jiru ture ijoolleen amma ati jetti lamaan sun immoo qilleensa biyya kanaatti hin barreedha akkuma dhufanidha kan hidhamanidha nyaata kanas hin barree baay'ee rakkatanii jiru even allergii develop godhanii nyaati isaanii akka lulluqqawwatee ture mana yaalaallee dhaqanii vaayitaan saayinii isaaniillee xiqqoo gadi bu'ee doktaroonnillee akka sodaachuu akka turan natti ture reediyoon eegasiis immoo embaasii wajjin wal arguu dhabuu isaanii natti fakkaata baay'ee gaddanii gara biyyaa 3 istiraayik godhanii akka turanii argee jira. Istiraayikii nyaata moo maali? Nyaata nyaachisiisanii akka turanii guyyaa sadiif nyaata laganneerra amma ergan biyya boodallee yeroo tokko gaafateeni amma guyyaa 3 ta'ee jedhee natti himee ture erga nyaata lagatanii amma embaasiin dhufee isaan dubbisuutti jedhanii turanii garuu kaleessa gara galgalaa yeroo dhaga'u embaasiin dhufee akka isaanii daawwatu dhaga'ee jira guyyaa 6 booda jechuudha. Amma rakkoon inni jira rakkoon koronaa kun illee hin furamne ijoolleen kun illee amma piraayiveetiidhaan dhuunfaadhaan yaalamuun hin danda'amu kan yaalamuu danda'amu manuma mootummaatti kan yaalamuu danda'amu isaan immoo piraayiveetillee gaafachaa turanii haala kanaadhaaf akka qabiinsi isaanii xiqqoo rakkisaa akka ta'edha kan inni